Bulchiinsa magaalaa Adaamaa kutaa magaalaa Dambalaatti konferansii walakkeessa filannoo paartii badhaadhinaa bakka miseensonni paartichaa argamanitti gaggeeffame. Konferansii walakkeessa filannoo paartii badhaadhinaa kana irratti hooggansa kutaa magaalaa Dambalaa fi aanaalee kutaa magaalichaa akkasumas qaamoleen hawaasa biroo argamaniiru. Konferansichi mata duree waadaa gochaan badhaadhina Itoophiyaaf jedhuun gaggeeffamee jira. Konferansicha irratti argamuun haasawa kan taasisan itti gaafatamaan waajjira paartii badhaadhina kutaa magaalaa Dambalaa obbo Xaahir Hajii paartiin badhaadhinaa erga hundeeffamee kaasee qormaatilee hedduu keessatti milkaa'ina ajaa'ibaa gama misoomaa, dinagdee fi siyaasatiin galmaa'u dubbatanii jiru. Konferansiin kun hojiilee hojjetaman ciminaa fi hanqinoota adda baasuun fuula duraaf kallattii kaa'uuf oola jedhan. Akkaatuma hojimaata isaatiin konferansiin dhaabbattummaa paartii keenya yaa'ii dursee miseensi bal'aan kan irratti hirmaate. Kallattiiwwan waggoota lama walakkaa dura dabran sadarkaa irra jiran kan ittiin qoratu, hanqina cimina jiru kan ittiin adda baasu, wantoota immoo yaa'ii keenya gara fuulduraa akka biyyaatti gaggeessinu irratti mul'achuu qaban, mari'achuu qaban, achitti fala argachuu qaban kan ittiin mari'atuu fi kallattii itti kaa'atu, gara biraatiin konferansii sadarkaadhaan itti aanee jiruu fi dhumarratti immoo yaa'ii keenya waliigalaa gaggeessinuuf hirmaatota kan ittiin filatu konferansii baay'ee kabajamaa fi ulfina olaanaa qabu akka ta'e ni beekama jechuudha. Jiraawwachiisan olaanaa kutaa magaalaa Dambalaa obbo Lammaa Baqqalaa konferansicha irratti argamuun ergaa dabarsaniin waggoottan darban kanatti paartiin badhaadhinaa hojiilee gurguddoo gama misoomaa, nageenya fi siyaasatiin rakkoo keessatti gochaa mul'isee jira jedhan. Milkaa'ina amma argame kana fiixan baasuun kan danda'amu yoo cichoominaan paarticha cinaa dhaabbachuu dandeenye qofa jechuudhaan ergaa isaanii dabarsan. Waggoottan darbe paartiin keenya akkuma sila jaalli kaase hojiiwwan gurguddoo hojjetee jiraachaa keessaa gama siyaasaatiin, gama misoomaatiin, gama dinagdeetiin akkasumas gama nageenyatiin. Hojiiwwan keessaa gama siyaasaatiin paartiin keenya gaafii adda addaa kaasaa turan gama siyaasa keessaa afaan wal qabatee hojii guddaatu hojjetame keessaa Finfinnee daangaa wal qabatee jira. Hirmaattonni konferansichaa gama isaaniitiin paartiin badhaadhinaa bu'aa gama siyaasaa, gama dinagdee fi hawaasummaatiin bu'aa hedduu nu fidee jira biyya kanatti. Gama siyaasaa dirree siyaasaa bal'isuurraa kaasee hidhamtoota maqaa siyaasaatiin hidhamanii biyya alaa deemaa turan, kan achitti dararamaa turan biyyatti akka galan gochuudhaan bilisummaa miidiyaa, dhaabbilee akka boordii filannoo fa'aa dhaabuudhaan dirree siyaasaa akka bal'atu, akka dimokiraasiin akka dhufu hojjetee jira. Dhuguma paartiin keenya mootummaa jijjiiramaan kun keessatti qormaata kana keessa taa'ee dargaggoota hammana hin jedhamu. Gaafii dargaggoota keessattuu gaafii dargaggoota hundirraa deebise hundirraa xuruuree deebisuudhaa fi isheneetii fi garagaraa dargaggoota gurmeessee akka kutaa magaalaa keenyatti 100 keessaa haga 70 ol % ta'u hojiirratti bobbaase.